raadiyoonii Dirree Shaggar. raadiyoonii Dirree Shaggar. raadiyoonii Dirree Shaggar. Raadiyoonii Dirree Shaggar. Raadiyooniin Dirree Shaggar torbaan guutuu guyyoodhaan galgalatti sa'aatii tokkorraa eegalee hamma sa'aatii tokkoof walakkaatti dambalii gabaabaa meetir baandii 19 kiiloo heerzii 15,415 irratti qophii dabarsuu amma jalqaba. Raadiyoonii Dirree Shaggar. Akka mooltan kabajamtoota dhaggeeffattoota raadiyoonii Dirree Shaggar nageenyi badhaadha. Hagayya 17 bara 2013 sagantaa keenya idilee wiixata galgalaa qabannee dhiyaanneerra. Turtii har'a isin waliin taasisnuun jalqaba irratti oduu isin dhageechifnee ittaansuudhaan qophii keenya idilee har'aa kan ta'e sagantaa lafaaf lafee isin biraan geenya. Qophii keenya lafaaf lafee har'aa keessatti haala buqqaatii Oromoo Tuulamaa naannoo Finfinnee irraa itti ta'ee fi dhiibbaa sirni nafxanyaa Oromoo irratti taasise kan waliin ilaallu ta'a. Gidduu muuziqaa isin affeeraa haga xumuraatitti kan isin waliin turmo'an gurmeechaa gammachuuti. Amma kallattumaan kara oduutti darbaa haga xumuraatti nu waliin turaan isin affeera. Mootummaan Bilxiginnaa manguddootaa fi haadholii waraanaaf leenjisuun dargaggoota irraa abdii kutachuusaa akka agarsiisu himame. Abbootiin qabeenyaa fi namoonni bebbeekamoon Oromoo sababa haala siyaasaa Itoophiyaatiin dhiibban irra ga'uusaatiin biyyaa bahuuf dirqamaniiru jedhame. Lola mootummaan naannoo Amaaraa horsiisee bulaa Oromoo irratti baneen namoonni 24 yoo madaa'an namoonni 3 ajjeefamuun dhagahame. Kanneen jedhan ijoowwan oduu keenyatti amma tokko tokkoon isinitti hima. Mootummaan Bilxiginnaa lola humnoota Tigraay waliin taasisaa ture irratti injifatamuu hordofee kutaalee Oromiyaa garaa garaatti manguddootaa fi haadholii leenjisaa jiraachuun dargaggoota irraa abdii kutachuusaa kan agarsiisu akka ta'e namoonni yaada isaanii raadiyoonii Dirree Shaggariif kennan himan. Namoonni kunneen akka jedhanitti mootummaan Bilxiginnaa uummata Oromoo lafarraa balleessuuf hojjechaa jiru dargaggoota qaroo sababa malee ajjeesaa turuusaa yaadatanii qeerroo irraa deeggarsa dhabuusaatiin manguddoota gara waraanatti erguuf leenjiin Oromiyaatti gaggeessaa jiru gochaa fokkisaa akka ta'e dubbatan. Wanti amma ta'aa jiru waan baay'ee nama qaanessuu fi nama ajaa'ibuudha. Jaarsolii umriin isaanii deemee ufuu eeguun hin dandeenye walitti qabee baay'ee waan nama salphachiisu dalagaara mootummaan. Xiqqaa guddaan jedhu kun amma wanni godhamaa jiru kun waan baay'ee nama qaanessu. Addunyaarra hin jiru wanti akkanaa mudateetu hin beeku arginellee hin beeknu. Kun immoo adeemsa kufaatii isaa mul'isa. Keessattuu abdii kutannaa keessa seenu isaa mul'isa. Amma yeroo azmaraa dalagatu qabutti yeroo waan nyaatu dhabee beela keessa jirutti ganaa uummata walitti qabee ispoortii fi waraanaaf leenjii jedhee walitti qaba. Uummanni Oromoo qaala'insa diinagdee biyyattii keessa jiruun kokkee wal qabee jireenya hadhaa kana mo'achuuf wayita oomisharra jiru kanatti mootummaan jaarsolii fi haadholee waraanaaf leenjisuuf jecha dararaa jiraachuun saalfachiisaa ta'uu kan dubbatan namni yaada nuuf qoodan mootummaan safuu fi aadaa Oromoo cabsee manguddoota kabajaa mana isaanii jiraachuu qaban dhimma isaan hin ilaallanneef waraanaaf leenjisaa akka jiru ibsan. Dargaggoorraa abdii muratu isaa agarsiisa. Jaarsota walitti qabee akkasitti jaarsota taphatuun isaa dargaggoon siyaasa isaa deeggaraan jiru, adeemsa isaa deeggaraan jiru, kaayyoo isaa keessa waan hin jirreef amma jaarsotatti garagalee jaarsota amansiisuudhaaf waan akkasiitiin saayikooloojikaal waariidha tarkaanfii akkasiitti seenee ofis baay'ee dadhabsiisaara, uummatas baay'ee dadhabsiisaara malee waan inni faayidaa kanarraa argatus waan jiru natti hin fakkaatu. Jaarsolii kabajaan mana taa'uu qabdu safuu cabsee aadaa cabsee. Waggoota afran darbaniif mootummaan Bilxiginnaa dargaggoota dantaa dhuunfaa garaagaraan gowwoomsaa turus itti milkaa'uu waan dadhabeef gara jaarsoliitti deebi'uun mallattoo jigaa jiraachuu sirnichaa agarsiisa kan jedhan maddi keenya kun bakkeewwan jaarsolii fi haadholii leenjisaa jiran kanatti dargaggoonni dhabamanii osoo hin taane kaayyoo fi mul'ata sirnichaa waan baraniif adeemsa mootummaa kana fudhatama waan dhabsiisaniif jedhaniiru. Dargaggoonni jira, dargaggoon hin dhabamne kun daggala jira, kun mana hidhaa jira dargaggoon jirus. Kanaaf immoo deemee bakkuma jirutti naannoo jirutti dhokkateetuma isaan jalallee dhedheessaa deddeemaatu boonni ta'a. Kun immoo ittuma qoosaa bira darba malee dargaggoon waan kana keessa hirmaannaa illee hin qabu. Hirmaatullee hin barbaadu dargaggoon yeroo kana. Maaliif sirni kun sirna nyaataa nama nyaataa sirna Oromoo nyaati waan ta'eef Oromoo waan isaaf ta'u beeka amma. Kanaaf olola isaaniitiin fudhatama waan argachuu dadhabeef kaan birriin bitee kaan godhellee dadhabee jira waan ta'eef dargaggoorraa abdii kutateera. Kanaaf jaarsotatti garagale. Jaarsonni illee sodaadhumaaf. Mootummaan kun sirna dulloomaan nafxanyaa deebisaa jiraachuu uummanni Oromoo hubate tokkummaan ka'ee sirna kana ofirraa fonqolchuu akka qabulleen dhaamaniiru. Sirna kana ofirraa buusuun waan gaafii hin qabne, sirna kanatti qabsaa'uun waan gaafii hin qabne, sirna kanatti ol ka'ee sirna kana ofirraa darbuudha. Akkaataa amma deemaa jiru kana jalaa hordofee sirna akkaataa amma woboon deemaa jiru kana keessa hirmaatudha.
Godina Harargee lixaa magaalaa Awwadaa'itti jiraattonni dhukaasa humnoota mootummaan dararamaa jiraachuun himame. Godina Harargee lixaa magaalaa Awwadaa'itti jiraattonni magaalattii gara dirree waraana mootummaan Bilxiginnaa ajajutti hin duulu jechuun diddaa waan agarsiisaniif poolisii fi milishoonni gandaa guyyaa guyyaan dhukaasa irratti banuun uummata baaraksiisaa fi sodaachisaa akka jiran dhagahame. Jiraattonni magaalaa Awwadaa yaada raadiyoonii dirree shaggariif qoodaniin akka jedhanitti adda waraanaa humnoonni Tigraay fi naannoo Amaaraa wal haleelaa jiranitti duuluun dhimma isaan hin ilaallanne ta'uusaatiin bakkasitti duuluuf fedhii akka hin qabne agarsiisanillee mootummaa Bilxiginnaa ajjeechadhaan amanuun dararamaa jiraachuu ibsan. Labsii ololaan deeggaramee Itoophiyaa baraaruuf uummanni biyyattii humnoota Tigraay fi Shanee irratti akka duuluuf gara dirree waraanaatti bobba'uu akka qabu bahee sababeeffachuun manguddoota dabalatee dargaggoota magaalattii umuriin isaanii waraanaaf ga'e ajaja itti kennullee diddaa isaanii waan mul'isaniif poolisoonni fi milishoonni gandaa guyyaa kaleessaa uummata irratti dhukaasa banuun dararaa akka oolan dubbataniiru. Dargaggeessi umriin isaa lolaa geesse manguddoon umriin isaa amatti haatamaa gadi biyya teenya juntaa fi shanerraa banaadraa haa juntaan dheengadda ilmaan keessan ajjeesee lafarraa isin fixe sun lammata isinii deebi'u deema shaneen ergamtuu juntaati haa biyya baraabsanii jedhanis ummata humnaan duurutti jiran. Abbaanis ilminis dirqama duuluu qaba. Magaalaa Awwadaa keessa namni humnaan haloololaa akka deemu dargaggeessa malee miti abbootiin dirqamaan ummanni dinnaan ummata irratti dhukaasa bananii nama galgala gabbee waa bitatu kararra deemu hunda humnaan ukkamsanii itti jiran magaalaa Awwadaa keessa. Uummanni Oromoo mootummaa Bilxiginnaa ofirraa jigsuuf tokkummaan qabsaa'u akka irra jiraatuu fi mootummaa kana utubuuf gara adda waraanaatti duuluu akka hin qabne kan eerte shamarreen Oromoo uummanni Oromoo ijaaramee qeesaa tikfachuu akka qabu hubachiifteerti. Lolli kun uummata Oromoo hin ilaallatu. Uummanni Oromoo mootummaa Bilxiginnaa gabroonfataa kana tokkummaa isaatiin cimee qabsaa'ee akka inni umrii gabaabbatuuf qabsaa'uu qaba malee mootummaa kana umrii dheeressuuf isaaf duuluu hin qabu. Karaa bilisummaa isaa itti argatu qofarratti xiyyeeffatee qabsaa'ee mootummaa Bilxiginnaa kana umrii gabaabsuu qaba. Mootummaan abbaa irree Bilxiginnaan abbootii qabeenyaa Oromoo yeroodhaa yerootti qarshii gargaarsaa akka kennaniif dirqisiisuun maallaqa irraa guuraa turullee sababa maallaqa kennuun itti hammaateef qofa wayita dhiibbaa uumuuf fedhutti maqaa deeggartoota Shanee fi juntaa jedhu itti dhoobuun sodaachisaa fi dhiphina xiinsammuu irraan ga'uusaatiin biyyattii keessaa baqatanii deemuuf akka dirqaman maddi raadiyoonii dirree shaggar ibsee jira. Maddi keenya kun itti dabaluun namoonni kunniin warra hoteelota, warshaalee fi dhaabbilee daldalaa gurguddoo qaban dabalatee qeerroowwan rakkoo fi roorroo saba isaanii karaa gama aartii garaagaraan ibsaa turan baay'ee kan ta'an lubbuu isaanii baraaruuf jecha fedhii malee gara biyyoota Afrikaa, Ameerikaa fi Awurooppaa baqachuuf kan dirqaman ta'uu himee jira. Mootummaan faashistii Abiy ammatti namoota isa fuuldura dhaabbatan kamuu hidhuu qofa osoo hin taane akka ajjeefamaniif ajaja dabarsuu isaatiin guyyaa guyyaatti Oromoon hedduun ajjeefamee gatamaa akka jiru gochaan Bilxiginnaa guyyuutti mul'atu ragaa baha. Biyyattii keessatti Oromoon achii dhufa mootummoota sirnoota darbaniin cunqursaan irra gahaa as gahullee akka mootummaa Bilxiginnaatti sirni Oromoon itti roorrifame, ajjeefame, tuffatamee fi itti salphate akka hin jirre miidiyaaleen Oromoo gabaasaa turaniiru. Lola qindaa'aa mootummaan naannoo Amaaraa weerara lafaan wal qabatee horsiisee bulaa Oromoo godina Shawaa Bahaa aanota Fantaallee fi Boosat irratti baneen namoonni hedduun madaa'uu jiraattonni dubbataniiru. Lolichi meeshaa gurguddaan horsiisee bultoota irratti gaggeeffamaa akka turee fi haleellaan kun humnoota addaa naannoo Amaaraatiin raawwachuu dubbatan. Lola kana keessatti meeshaaleen dhuka'aatii turan meeshaalee horsiisee bultoonni fi qotee bultoonni naannaa isaanii kan gama Oromootiin jiran qabatanii irraa kan adda isa godhu humna meeshaalee gurguddaadha. Meeshaalee akka boombii kanneen kanatu dhuka'aatii ture. Lola dheengadda godhame boombiin gama liyyuu hailii naannoo Amaaraatiin kan darbame yeroo ta'u namoonni 14 battalatti waraanamanii gara hospitaala guddicha Hadaamatii fi gara hospitaala magaalaa Walancitiitti argamutti riifar godhamanii wallaanamaati jiranii jechuudha. Lola guyyoota shaniif uummata nagaa irratti gaggeeffamaa ture kanaan namoota maatii mana tokko keessa jiraatan dabalatee gama horsiisee bulaatiin namoonni 24 yoo madaa'an namoonni 3 obbo Waaqoo Goloo, obbo Waaqoo Hawaasii fi obbo Orboos Boruu wareegamuu isaanii maddi keenya raadiyoonii dirree shaggariif yaada kennaniin ibsaniiru. Namoonni
waraanaman namoota 24 yeroo ta'u namoonni lubbuudhaan darban immoo namoota sadiidha. Namoonni kun egaa baay'een isaanii lolicha keessatti boombiin irratti darbamee sinjeen ture. Namoonni 24 namoota madaa'an yeroo ta'u namoonni 3 immoo namoota boqotanii jechuudha. Namoonni madaa'an kunneen Musxafaa Hajji, Tulluu Hajji, Jamaal Tunnee, Jamaal Kadir, Abdushaa Gabii, Abdallaa Gabii, Aliyyi Dibaaroo, Abdurazaaq Abdallaa, Bayyan Gudaanaa, Hawaas Gadaa, Darsoo Roobaa, Haaji Abdulqaadir Qossee, Boruu Tufaa, Haaji Biliinqoo Bariisoo, Abdii Boruu, Roobaa Galatoo, Gabii Tufaa, Jamaaloo Unjuu, Kamaaloo Amhad, Muhammad Aliyyi, Gobbuu Dhaddachoo, Waaqoo Gabayyoo, Jiloo Burqaa, Fantoo Muusaa. Namoonni kun namoota lolicha keessatti madaa'anii. Namoonni wareegaman immoo namoota 3. Namoonni wareegaman Waaqoo Goloo, Waaqoo Hawaas, Qorboos Boruuti. Qaamonni mootummaa aanaa godinaa fi naannoo Oromiyaa lolli kun akka uummata irratti baname quba qabaatanis deeggarsas ta'ee fala homaatu akka hin kennine ibsuun ammaaf waan dhaabbate fakkaatus walitti gaarreeffannaa waan jiruuf uummanni horsiisee bulaa deeggarsa akka barbaadu maddi keenya kun dhaamaniiru. Ayyaanni Ifaanoo yookiin Masqalli Oromoo iddoowwan garaagaraatti kabajameera. Ayyaanni Ifaanoo yookiin Masqalli Oromoo kan iddoo tokko tokkotti ayyaana gubaa yookiin daamaraa jedhamuun beekamu hagayya 16 bara 2013 kabajamuun ooleera. Bakka ayyaanni kun itti kabajame keessaa tokko magaalaa Burraayyuu yoo ta'u hirmaata sagantichaa tokko akkas jechuun waa'ee ayyaanichaa ibsu. Ayyaanni kun ayyaana duudhaa Oromoo ganamaa ta'uu abbootiin keenya durdur nutti turanii naannuma keenya irraa kaanee gaafa dubbannu naannoo giddugaleessa lixa shawaa kanatti dhaladhee guddadhee naannoo kiyyatti masqala dullaa masqala Oromoo jedhu. Masqalli kun gaafa afgaaffii fi gaafa barumsa tokko barnoota waaqeffannaa irratti barannu ayyaana maalqallaa Oromoo bitaa mirgaa bahee gamaa gamanaa bahee barana ayyaana kanarratti maal qalluu maal goonuu jedhanii walii yaafatu. Kun immoo ayyaana maalqallaa jedhanii jarri immoo gaafa dhufanii ayyaana masqalaatti jijjiiratanii jedhu. Kana jechuun maali? Ayyaanni kun ayyaana Oromoo ganamaa ta'uu namuu inaalu namuu ni beeka. Ayyaanni kun ayyaana Garanfasaa jedhama. Kana gaafan jedhu ayyaanni masqalaa, ayyaana maalqallaa, ayyaana gubaa, ayyaana Ifaanoo jedhama. Itti dabaluunis roobni dhaabbatee lafti qooruuf waan deemuuf akkasumas bishaan guute hir'atee firri sababa gannaatiin gargar citee wal arguuf waan jiruuf jala bultii barii birraa waan ta'eef Oromoon ayyaana kana kabajaa jedhan. Oromoon duudhaa mataa isaa danda'e qaba. Duudhaan Oromoo kun immoo kan ittiin ibsamu tokko ayyaana Ifaanoo fi ayyaana gubaati. Ayyaanni gubaa yeroo kana kabajamu kun ibsaa isa birraarraa kan adda isa taasisu tokko maalinni yeroo kanatti maaltu uumamaa bokkaan hin caamaa galaanni illee bitaa mirgaan hir'ataa barii birraatiif of qopheessaa jechaadha Oromoon. Ayyaanni kun ayyaana qaammee dubartootaatti wal qabata beeki. Ayyaanni qaammee dubartootaa immoo ayyaana Ingilchaallee jedhama. Ayyaana Shinooyyeellee jedhama. Shinooyyeen kun immoo yeroo adda addaa yeroo waggaatti yeroo tokko sanaa wal qabatee waan dhufu malee ayyaanuma ganamaa Oromoon qabuu fi ayyaana gubaa Oromootiin wal qabatee qorannoo hedduullee gaafata. Keessumaa giddugaleessa Oromiyaatti sababa ayyaanichi eenyummaa Oromoo ibsuuf qofa akka hin kabajamneef qaamota mootummaatiin dhoobamaa turuu fi aasaan baay'een irratti kaffalamuun har'aan ga'amu dubbatu. Maaliif ayyaanuma Oromoo kana kabajju maaliif Oromoo taatanii Oromoodha jettanii kabajjuu kan jedhu irratti du'aa irratti qamaa irratti waa hedduu ta'aa turre. Kana gaafa siin jedhu maalinni ayyaana kanarratti wanti mirga namaa tokko hin jiru ibin kanaafuuti muka goggogaa malee mukti jiidhaan illee muramee too hin gubatu jechuudha. Sirboota ayyaanicha irratti sirbaman keessaas akkas jechuun nuuf qoodan. Maalootiin naanneeko halluu gama nyaallu yoolee heeka baadaatiin loodhaafu ruukoo gadi laali yoolee heeka halluu gama nyaallu fuulonna takaali yoolee heeka simbirroo maskaala yoolee heeka simbirroo maskaala kaan addi cilaatti yoolee heeka loosesi dungaadha loosina dungaadhu yoolee heeka loosesi dungaadha haadha kee cinaatti yoolee heeka yoo biftuu illiitta osoo calalaattu yoolee heeka yaadimtuu nadiidda osoo si kadhaadhu yoolee heeka. Egaa kabajamtoota dhaggeeffattoota keenyaa oduu yeroo kanaaf qabanne kanumaa qophii keenyaaf waliin turtii gaarii. Lafaa fi lafee. Lafti qabeenya addataa hin qabnedha. Gamoo ijaaruun, warshaa dhaabuun,
qotanii oomishuun, tiffatanii horuun, jiraatanii gadaa arguun, du'anii awwaalamuun yoo lafa qabaatan qofa. Oromoon eega sirna alagaa jalatti kufee booda lafa isaa mulqame. Ammallee lafa isaa fudhachuuf alagaan itti roorrisaa jira. Kanaaf qophiin lafaa fi lafee jedhu kun daba Oromoo lafa mulquu, lafarraa buqqisuu, lafasaarra alagaa qubachiisuu fi qabeenya uumamaa Oromoo qisaasisuu irratti dalagamu kamuu ni saaxila, ni xiinxala, ni mari'achiisa. Lafti keenya, lafee keenya. Godaannisa sirna naftanyaa buqqaa'insa Oromoo Tuulamaa giddu galeessa Oromiyaarraa. Akka mooltan kabajamtoota dhaggeeffattoota raadiyoonii Dirree Shaggar kun qophii lafaaf lafee torbanitti yeroo kana isiniif dhiyaatudha. Qopheechaan qophii tanaa Tufaa Dooyyoti kan isin biraan ga'u immoo an Gurmeechaa Gammachuuti. Haga xumuraatti nu waliin turaan isin affeera. Oromoon gaanfa Afrikaa keessatti saba guddaa qubsuma bal'aa qabu. Baay'ina miliyoona 50 hanga 60 ta'uun gaanfa Afrikaa keessatti kaaba Oromiyaa raayyaa irraa eegalee hanga kibba ba'a Keeniyaa Mombaasaa yookiin Lamuutti, Jijjigaa yookiin Baabbil irraa kaasee hanga daangaa Suudaan kibbaatti bal'atee yoo xinnaate biyyoota 3 Oromiyaa yookiin Itoophiyaa, Keeniyaa fi Somaaliyaa keessatti diriiree argama. Oromoon ummata afaan tokkicha afaan Oromoo dubbatu kan aadaa fi duudhaa bu'uuraa wal fakkaatu qabu, ummata qorqalbii siyaasaa tokkicha qabu. Dhuma jaarraa 19ffaa keessa hundeeffamuu impaayera Itoophiyaa kan maqaa ishii Abisiiniyaarraa gara Itoophiyaatti jijjiirratteen booda ummanni Oromoo sirna gadaa tokkotti walaba ta'ee birmadummaa isaa tikfatee jaarrawwan hedduuf jiraachaa ture ni cabe ni jeeqame. Impaayerri Itoophiyaa mootii Amaaraa naannoo Shawaa Ankoobar ture Minilik lammaffaa kan ofiin jedhuun erga hundooftee booda Oromoon walabummaa isaa ni murqame. Yeroo kanarraa eegalee Oromoon aadaa fi duudhaa isaa ni sarbame. Qe'ee isaa fi ardaa jilaa hunda ni saamame. Addatti immoo sirni nafxanyaa teessoo isaa waan fidee Oromiyaa giddugalarra dhaabbateef Oromoon giddugalaa addatti irratti xiyyeeffatame buqqa'iinsii fi duguugga sanyii irratti raawwatame. Giddugaleessi Oromiyaa kutaan Tuulamaa teessoo bulchiinsa nafxanyaa ta'e caba Oromoo maraatiif ka'umsa ta'e. Mootonni Amaaraa Shawaa akaakayyuu Minilikii kaasee handhuura impaayeratti lafa Oromoo Tuulamaa Shaggar yookiin Finfinnee irratti hundeessuuf baroota dheeraaf abjootaa waan turaniif lola jalqabaa Oromoo Tuulamaa irratti lola walirraa hin cinne adeemsisaa turaniiru. Erga Minilik qawwee faranjii Awurooppaarraa argatee Oromoo cabsee booda Oromoo Tuulamaa keessattuu Oromoo naannawa Shaggar dabalatee naannoo Salaalee irraa jumlaa fi nam-tokkeedhaan namoota hedduu buqqiseera. Namoonni qe'ee isaan irraa buqqa'an kunniin kutaalee Oromiyaa adda addaatti baqachuuf dirqaman. Oromoon Tuulamaa gaafa qe'ee isaa irraa buqqa'ee kutaalee Amaaraa isatti dhiyoo jiran kan akka Goojjam, Gondar, Ankoobarii fi Manzeetti hin baqanne. Diina isaatti akkamiin baqataree? Oromoon Tuulamaa kan godaane firoota isaa biraatti kutaalee Oromiyaa adda addaa keessumaa Baalee fi Arsii, Ituu fi Humbannaa, Gujii fi Booranatti. Kunis waa lamaaf akka ta'e ifa galaadha. Tokkeessoon Oromoon Tuulamaa aanteesaa Oromootti baqachuun ummata tokko ta'uu agarsiisa. Lammeessoon ammoo ginni bittaa nafxanyaa isa buqqisaa ture kan ummata Amaaraa keessaa bahuu himatu afaan Amaaraa kan dubbatuu fi Oromooyyuu amaaressuuf kan hojjetu ta'uu waan beekeef bakkitti baqatamuu qabu gara biyya Oromootti malee gara biyya Amaaratti akka hin taane hubate. Tooftaan Oromoon Tuulamaa lafa isaarraa ittiin buqqifamaa ture hedduudha. Kanneen keessaa muraasni ijaaramuu magaalota qubsuma waraanaa kan gaarrisoon taa'uun jennuun isa tokko. Fakkeenyaaf magaalaan Shaggar Oromoo buqqiftee magaalaa kan taate jalqaba qubsuma waraanaa ta'uudhaan ture. Magaalonni Oromiyaa keessatti hundaa'an hedduun isaanii magaalota qubsuma waraanaa turanidha. Sababni isaan randatti hirkatanii ijaaramaniifis lafa ol fudhataa ta'e to'atanii of jalatti kanneen diina jedhanii yaadan keessumaa Oromoo humna qawweetiin to'achuuf akka isaan dandeessisuuf ture. Manneen amantii babal'isuunis tooftaa saamicha lafaa ittiin gaggeessanii fi aadaaf duudhaa Oromoo ammoo ittiin balleessan keessaa tooftaa isa tokko ture. Ammalleen tooftaan sun hin dhaabbanne. Ardaaleen jilaa aadaa fi duudhaan Oromoo ganamaa irratti gaggeeffaman badanii bataskaanni akka irratti ijaaramu taasifame. Bataskaanonni ijaaraman kunniin humni namaa isaanii
yookiin tajaajiltoonni isaanii guutummaa guututti biyya Amaararraa kan dhufan yoo ta'u, bataskaanni lafa dabalataa bal'aa akka qabattus taasifamaa ture. Fakkeenyaaf bataskaanni Goorgisii magaalaa Finfinnee yookiin Shaggar kan naannoo Birbirsa Gooroo jiru kun bakka yaa'iin gullallee itti gaggeeffamu odaa guddaa jigsuudhaan akka ijaarame seenaan ni addeessa. Tooftaan inni biraa ittiin nama lafarraa buqqisan sirna gabbaarii kan namnii fi lafti akka qabeenya dhuunfaa abbootii lafaa sirna fiwudaalatti ilaalamu diriirsu ture. Sirna gabbaarii kana keessatti gibira akaakuu baay'ee humnaa oliitu kaffalamaa ture. Namni sirna kana baachuu dadhabe lafasaa fi biyyasaa gadhiisee baqachuuf dirqame. Asirratti wanti hubatamuu qabu hacuuccaa fi cunqursaan kutaa Oromiyaa hundatti kan babal'ate erga nafxanyaan giddu galeessa Oromiyaa jiru Tuulamarratti of ijaaree booda ta'uusaati. Kanarraa kan ka'e duguuggan sanyii fi buqqaatiin addatti Oromoo Tuulamaa mudate olaanaa ta'uu danda'eera. Godaannisni cunqursaa kanaa gosoota Oromoo kanneen akka Gullallee, Eekkaa fi Galaanfaa Finfinnee keessaa balleessurraa eegalee kutaalee Oromiyaa mara keessatti babal'ate. Godaannisa kana ibsuuf fakkeenya maatii Oromoo lama fudhachuudhaan ibsuun ni danda'ama. Maatiiwwan kunniin kan fudhanne Oromoota 1000 bifa wal fakkaatuun buqqaan hanga tokko ibsuuf ni danda'ama jennee waan abdannuufi. Maatiiwwan akka fakkeenyatti fudhannee ilaalluuf yaalle kan Jawaar Mohammadii fi Hamzaa Booranaati. Namoonni kun lamaanuu yeroo ammaa hidhamtoota siyaasaa ta'anii mana hidhaa Qaallittiitti kan argaman yoo ta'u, godaannisa sirni nafxanyaa maatii fi uummata isaanirraan ga'e kana mana murtii irratti dubbatanii turan. Hidhamuun isaanii ammaa kunillee imaammata itti fufiinsa sirna nafxanyaa akka ta'e wal yaadachiisuun barbaachisaadha. Akkuma olitti eeruu yaalle maatiiwwan Oromoo 1000 sirna fiwudaalatiin lafaa fi biyya isaanirraa buqqa'anii kutaa Oromoo biraatti godaanan keessaa maatiin Jawaar Mohammad tokkodha. Rakkoo abbootiin lafaa Salaaletti irraan gahan baqachuudhaan kanneen akka Obbo Gammachuu Bulii, Tolaa Bulii, Baqqalaa Bulii fi Dinqituu Bulii obbolaawwan waliin buqqaanii baqachuun Salaalee naannoo Abbichuurraa ka'uun adeemsa miilaa guyyaa 7 booda Arsiitti akka galan dubbatama. Deemsi kun hamma ji'a tokkos yeroo itti fudhatu qaba. Tolaa Bulii abbaa haadha Jawaar Siraaj Mohammadi. Akkoon Jawaar haati haadha isaa Aadde Muluu Badhaanee Tufaatis umurii ishii waggaa 17tti abbaa warraa ishii Tolaa Bulii wajjin buqqaanii Arsiitti baqachuuf dirqaman. Jawaar Mohammad mataa isaatiin bara 2018 biyyatti erga deebi'ee booda yeroo biyya eessummaan isaa Salaalee dhaqee daawwatetti uummata fiichetti isa simateef haasaa taasise keessatti durdur barasan warri abbaa lafaa warra haadha kootii namoota 32 buqqisanii Arsiitti akka galan godhan keessaa amma haati koo qofti lubbuun haftee warri kaan du'aniiru. Warri du'an sun nu ijoollee isaaniitiin gaafa bilisoomni Salaalee deemaa warra keenya laalaa jedhanii imaanaa nutti kennatanii turan jechuun ammeenya sirni nafxanyaa maatii isaaniitirraan gahe ibsee ture. Kanaaf ta'uu hin oolle afoola Oromoo Salaalee keessatti beenuun gallaa salaalumattuu nu jibbanis halaalumattuu kan jedhame. Jawaar Mohammad hooggantootaa fi hayyoota Oromoo hedduu wajjin siyaasan himatamee hidhamaa siyaasaa ta'uun mana hidhaa Qaallittiitti eega seenee amma waggaa tokko ol kan ta'e yoo ta'u, hidhamuun isaa kunis dhiibbaadhuma deebi'ee mataa ol qabachuu ilaalcha sirna nafxanyaatiin kan wal qabatu ta'uun sirritti hubatameera. Himannaan irratti dhiyaate sabaaf saba walitti buusuu dabalatee qabxii hedduu of keessaa qaba. Sabaaf saba walitti buuste kan jedhu garuu jecha nafxanyaa jedhu haasawa miidiyaa keessatti dubbachuu isaatiin wal qabata. Haala hin beekamnee fi seenaa keessatti hin galmoofneen nafxanyaa jechuun akka waan saba tokko ibsuutti fudhatamee sabboontonni Oromoo fi hooggantoonni ciccimoon akka Jawaar fa'aa itti himatamaa jiru. Kanarraa kan ka'e Jawaar dhimma kanarratti yaada dhaddacha irratti kenneen artistiin keenya Qaaliin Haacaaluu Hundeessaa osoo lubbuun jiraatee yakkaan akka himatamee nu waliin dhiyaatu shakki hin qabu jedhee ture. Haacaaluu Hundeessaa haala suukaneessan ajjeefamuu isaatiin dura nafxanyaan kaleessa diina Oromoo ture, har'as diina Oromooti, borus diina Oromooti jedhee dubbachuun isaanii yaadatama. Sirni Abiy Ahimadiin gaggeeffamu qabsoo Oromoon argamsiisee harkatti galfatee akeeka siyaasaa Itoophiyaa dullattii galmaan ga'uuf jecha nafxanyummaa saba tokkoon wal qabsiisee ittiin nama himataa jira. Kun immoo sirni nafxanyaa ammallee yaaddoo uummattoota biyyattii ta'uusaa agarsiisa. Maatiin lammeessoo fakkeenya godaannisa sirna nafxanyaa hammeenya maatii Hamzaa Booranaati.
Hamzaa Booranaa mana murtii olaanaa federaalaa Ramaddii Lidataa keessatti bitootessa 13 bara 2013 akka lakkoofsa Habashaatti jecha kenne keessatti waa'ee sirna nafxanyaa fi badii maatii isaa irra ga'e ibseera. Hamzaan akkas jedhe: himannaan narratti dhiyaate ummata Oromoo kan fixaa ture nafxanyaadha. Nafxanyaan nun bulchuu jettee jirtaa jedhameeni. Obbo Hamzaa Booranaa dhalatee kan guddate Oromiyaa Kibbaa godina Booranaatti ta'uu ibse. Maatiin isaa bakka dhaloota isaarraa buqqa'anii kan kibba Oromiyaatti godaanuuf dirqaman badii sirna nafxanyaatiin irratti dalagameen kan ka'e ta'uu dubbate. Obbo Hamzaadhaaf sirna nafxanyaa jechuun akaakayyuu abbaa isaa Obbo Adaanee Taayyee, firoottansaa Obbo Dhaanaa Roobaa Gunjoofaa lafaa fi maatii isaanirraa nafxiidhaan yookiin qawweedhaan tuulamarraa buqqisee gara Gujiitti kan godaansise jechuudha. Maatii abbaa haadha isaa Oromiyaa Kaabaa Salaalee aanaa dharraatti hunda fixuudhaan bifuma wal fakkaatuun gara Booranaatti kan godaansise nafxanyaadha. Nafxanyaa sirnaa fi murna nafxii qabatee abbaa biyya isaarraa humnaan buqqisu jechuudha. Akaakilee abbaa haadha isaa Obbo Gaayoo Kumsaa Oromiyaa kutaa Macca Shaggar Kibba Lixaa yookiin Shawaa Kibba Lixaa irraa buqqisee gara Booranaatti kan godaansise sirna hamaa nafxanyaa ta'utti akka beeku Hamzaan sodaa tokko malee ibse. Hamzaan mataa isaatiin labata buqqaatotaa fi godaantota kana irraa argamedha. Ummata Oromoo irratti duguggaa sanyummaa kan raawwate sirna nafxanyaa kanaadha jechuun dhaddachaaf mirkaneesse. Sirni kun deebi'ee akka hin dhufne ijibbaata akka falmatu sababa gahaa kan isaaf ta'e waan maatiin isaatirraan ga'e kana ta'uu dubbate Hamzaa Booranaa. Silaa sirni nama nyaatan kun akka deebi'uuf ani nafxanyaadha ofiin jedhee kan wirriiqumoo sirni gabroonfataan kun akka hin deebine kan falmatutu yakkamaa ta'uu qaba jechuunis gaafate. Yericha nafxanyaan Oromoota Tuulamaa qe'ee abbaa isaanii irraa godaansise sanatti harka diriirsee simatee qubsumaa fi gaachana ta'ee fi ani siif jira kan jedheen Oromoo Booranaa Gujii, Arsii, Baalee fi ituu humbanna yookiin Harargee galanni yookiin oolmaan isaanii dachaan ibsamee gatiin isaanii bahuu baatullee Hamzaan dhaddacharra dhaabbatee galata isaanii Rabbi haa baasuuf osoo hin jedhin darbuun akka itti ulfaatu ibsate. Seenaan buqqaatii maatii lamaanii haala ture bifa mul'ataa fi qabatamaa ta'een ibsuuf danda'a. Godaannisni sirna nafxanyaatiin Oromoo irra ga'e afoora Oromoo keessatti sirritti calaqqisa. Namaaf lafa maqaa jijjiiruun qorqalbii sabichaa Oromoo irraa jijjiiruun badii raawwatamaa turedha. Kan nama gaddisiisu buqqaatiin kun ammallee bifa jijjiirratee maqaa investimentiitiin, maqaa magaalaa babal'isuutiin, maqaa kondominiyeemii ijaaruutiin Oromoo irratti raawwataa jiraachuusaati. Kun kana guggii seeraa jalatti raawwatu yoo ta'u, tibba kana garuu qawwee butatanii lafa babal'ifattoonni naannoo Amaararraa mootummaadhaan hoogganamanii lafa Oromoo karaa fantaalletiin weeraranii uummata Oromoo karrayyuu ajjeesanii lafa irraa fudhataa jiru. Nafxanyummaan yookiin nafxiidhaan Oromoo buqqisuun bara Abiy hammaatee jira. Kanaaf sirni Abiy Ahimad sirna nafxanyaati kan jennuuf. Kanaaf sirni nafxanyaa deebi'ee olaantummaa fudhatee ummattoota abbaa biyyummaaf qabsaa'an irratti fe'amuu hin qabu jennee kan hadheeffannee morminuuf. Oromoon Tuulamaa rakkoo hamtuu fi roorroo sirni nafxanyaa irraan gaheen lafasaa lafee jireenya isaa ta'e irraa gara kutaalee Oromoo birootti erga baqatee booda warra itti baqate waliin sirnoota adda addaa kan akka harma hodhaatiin hariiroo tolfatee wal fudhatee akka saba tokkichaatti waliin jiraachaa ture ammas jira. Gabaabumatti sirni nafxanyaa lafaa fi nama Oromoo hunda humna qawweetiin gabbarsiise. Erga gabbarsiisee booda immoo afaan, aadaa, amantii fi duudhaa warra qawwee qabatee dhufee ummata buleessa irratti fe'e. Haalli amma siyaasa biyyattii keessatti mul'ataa jiruu fi hooggantoonni siyaasaa Oromoo ittiin himatamanis barsiifata sirna nafxanyaarraa dhaalame. Sirna nafxanyaa Taaddasaa Birruu, Maammoo Mazammir, Elamoo Qilxuu, Hayilamaariyaam Gammadaa, Agarii Tulluufaa ajjeesee fi kan Abiy Ahimad walakkaa garaagarummaan hin jiru. Sirni ammaan kana Oromoon hadheeffatee ofirraa jigsuuf qabsaa'aa jiru kan godaannisa nafxanyaa durii nurra jiru irratti ashaboo naqee irra caalaa nu madeessaa jiru ta'uu hunduu hubachuu qaba. Kanarraa kanumaan xumurraa horaa bulaa deebanaa. Egaa dhaggeeffattoota keenya oduu dabalatee sagantaa keenya har'aatiin akka bohaartanii fi hubannoo sakkarraa qooddattan ni abdanna. Sagantaa lafaa fi lafee torbaan dhufu sa'aatii wal fakkaatu irratti isiniif dhiyeessinu irratti akka dhiyaattaniif asuma
isin affeeraa tamsaasa raadiyoonii dirree shaggar boruu galgala sa'aatii wal fakkaatu irratti isiniif darbuun walitti deebina. Turtii gaarii qabaadhaa. raadiyoonii dirree shaggar. raadiyoonii dirree shaggar. raadiyoonii dirree shaggar.